bakajirtanitti nagaa fi nageenya siniif hawwina. Kabajamtoota daawwattoota sagantaa safuu seeraa akkam jirtu? Eddii wal arginee bubbulleerraa 7 tokko ta'eera. Kabaja ayyaana masqalaa, ayyaana irreechaa akkasumas immoo hordoftoonni amantaa islaamaa ayyaana moolidaa kabajaniittu sababa kana addaan citeera sagantaan keenya. Amma walitti deebineerra ayyaanni nagaan akka darbe shakkiin qabnu. Har'aaf immoo sagantaa safuu seeraa qopheeffanne keessaa qabxii inni tokkoo fi inni duras ni dhiyeessin walaloodha. Gaazexeessaaf barreessaa Oliyaad Bariisoo Jimaa Abbaabsoo dhimma dargaggootaa irratti xiyyeeffatee walaloonni barreessee dhiyeesse kunuuti. Safuu fi milkii dargaggootaa. Deemtu darbii ceetaa. Aaduma ammayyaa akka akii beektaa. Raagaa ragaa laaltee roga keef mul'ata. Guyyaaf halkan jiruu adda baaftee deemta. Amalaa fi miirri kaayyurraa sin gatu. Guyyaan dukkanaa'ee galmarraa sin kutu. Olman kee dalagaa guyyuu hireen keetii. Dargaggoo aangomi diinagdeen horaatii. Dargaggummaan haamilee mul'ataa. Namuu safuu seeran hojjatee guddataa. Kan mul'ata qabutu cimee tattaafataa. Aadaaf duudhaa sabaan dalagee jiraataa. Hawwiif yaada isaa itti karoorfataa. Marfata leetoo sabaa waliin kunuunfataa. Waan yaade hojjatee firii isaa haammataa. Dargaggummaan humna waa hojjataa. Namni humna qabu hojjatee guddataa. Muuxannoo hojii isaa ollaan barsiifataa. Dargaggummaan kennaa kalaqtootaa. Namni kennaa beeke kalaqee hojjataa. Kalaqaa isaatti hoomaa ijaarrataa. Hoomaa garee isaan humna jabeeffataa. Waan haaraa kalaqee biyyaan beeksifataa. Caarraa hojii banee jiruun geggeeffataa. Yeroo gabaabatti kumaatama baataa. Oolmaa maatii isaa harka deebifataa. Ofii isaarra darbee biyya isaaf jiraataa. Uncee wal gargaartee arba hiitii beektaa. Bu'aa gurmii beeknan yoomiyyuu milkooftaa. Abbaa yeroo taatee yoomuu badhaafamtaa. Dargaggummaan imala ol guddataa. Namni ol guddatu laalee tarkaanfataa. Hubannoon adeeman yoomuu injifataa. Daandii irraa maqus qalbii sirreeffataa. Daandii sirraa irra mooyichaan fufataa. Waan mijatuuf laalee filee dalagataa. Tokkummaan hojjatee diinagdeen guddataa. Nama hojjatetu haamilee horataa. Waan borusaaf ta'u filee raawwatataa. Har'ar dhaabbatee bordhuftii onnataa. Waan addunyaan garte arguudhaaf hiixataa. Bara dargaggummaa bara onneen gootaa. Namni qalbii qabu ogummaan dhaabbataa. Waan qalbiin itti himte hojitti hiikataa. Har'ar dhaabbatee egeree mil'ataa. Wanta godhu beeka seenadhaaf jiraataa. Abdiin boruu nuyi ilaa dargaggoota. Dargaggoo hubataa yaa abbaa mul'ataa. Nuyi gootni biyyaa hundeennu hayyoota. Akkuma waltajjii irra jirtanitti haamilaa mi harka ofiif rukutaa. Dhiyeessus jalaa ba'u ari'us qaqqabu. Umriin dargaggummaa umrii dhama qabu. Waan hawwan argachuuf umrii gaggabu. Bara miirri o'aan nam keessaa laboobu. Dhiisuu qabu. Miirri of jijjiiruu nam keessaa laboobu. Barri dargaggummaa bara miira qabu. Nama itti beeke bara of utubu. Kan itti wallaales yookaan of sossobu. Namni yeroo isaa hojii malee gubu. Qoosaa bara isaaf oleen bulu gaabbu. Namuu hojjachuudhaaf haa ka'u haa gaggabu. Mataa isaaf saba isaa ol haa qabu. Ulfaadhaa dibanaa horaa bulaa bangaaqaa. Sagantaa keenya ispoonsara gochuuf akkasumas oomishaa fi tajaajila keessan beeksifachuu barbaaddan haadhaan dhufuun isin simannaa karaa lakkoofsa bilbilaa kanaa nu bilbiluu dandeessu. Keessumaa dhaabbileen dhimma seeraa irratti hojjetan mootummaa fi miti mootummaa hundi keessan nu wajjin hojjechuu balballi keenyaa banaadha. Haadhaan dhufuun isin simannaa akkuma duratti jenne. Har'aaf immoo ispoonsarri keenya wabii tureenda tiraavil guddaa isaa galateeffannaa. Wabii tureenda tiraavil deemtanii konkolaattota adda addaa kireeffachuu akkasumas immoo tuur gochuu biyya daawwachuu ni dandeessu. Ispoonsara waan nu ta'eef guddaa sagalateeffannaa. Amma immoo gara qabxiittaa nutti dabarra nu faana tura. Kun sagantaa safuu seeraati. Daawwattoota keenya sagantaan keenya eddii jalqabamee qabxiisa kanarra immoo geenyeerraa qabxii nuti har'a irratti kaasnee irratti mari'annu. Namni tokko nama suuraasaa fuudhatee sagaleesaa waraabbatee
broadcast gochuu kan inni danda'u haala kamiin isa jedhu irratti taasofna. Isa kana immoo gama seeraatiin ogummaatiin kan nuuf ibsan obbo Shatu Balaay biiroo abbaa langaa waliigalaa Oromiyaatti daayireektara dhimma hariiroo hawaasaati. Isaan egaa maatii keenya biiroon abbaa langaa waliigalaa Oromiyaa maatii mana kanaati, maatii sagantaa safuu seeraati waan ta'eef obbo Shatu irra deebitanii dhufuu keessaniif guddaa siin galateeffanna. Dhimma nama kaasee dhageessaniittu bilbilaan isaa sa'aa turre waan ta'eef dhimmicha gara caalu ani dubbadhu isintu sirriitti ibsa waan ta'eef. Mata duree kana sirriitti akka hawaasni hubatuuf akka uummanni hubatuuf maalidha dhibdeedhaan yookaan immoo utuu hin beekin dogoggora keessa akka namni hin seenneef faayidaa olaanaa waan qabuuf kana irratti taasofna jedheeni galatooma. Tole egaa gaaffii nu dhiyaate har'a yoo laallu namni kamuu egaa seeraan mirgi bilisummaa isaaf kenname heeraan ni jira. Heeraan wanti isaaf kenname maalli namni hodhalatus bilisa. Lafa kanarrattis gaafa dhufu immoo bilisummaan isaadha seeraan kan isaaf eegamedha jechaadha. Heera mootummaa federaalaa keewwata 26 gaafa laamu namni bilisummaa mataasaa kan qabu ta'uusaa dhimmoota baay'ee irratti bilisummaa mataasaa kan qabu ta'uusaa wanti namatti agarsiisu ni jira. Gaaffii amma qabatamaa Dinnaash Kaafteen wal qabatee gaafa laalu seera sivilii bara 1960 keessa bahe keewwata 27 gaafa laallu namni tokko suuraan isaadha uummataaf yookiin qaama daawwachuu danda'uuf kan inni addabaabaayii irratti bahee maxxanfamu gurguramu yoo namichi sun fedhii mataasaa qabaate jechaa fedhii yoo qabaate yoo inni fedhii hin qabaatiin garuu namni tokko suuraa nama tokkoodha pabliik yookiin immoo bakka uummanni laaluu danda'utti yookiin televizyiinii ta'uu danda'a yookiin kabiroo irratti mul'isuu hin danda'u jechaadha. Fedhiin namaadha gaafatamuu qaba. Fedhiin namaa bilisummaa namicha sanii laallata waan ta'eef jechaadha. Fedhiin namicha sanii osoo hin gaafatamin. Suuraa namaa maxxansuun yookiin itti fayyadamuun gocha seeraan alaa waan ta'eef bilisummaa nama saniitti dhufneerra waan ta'eef kun dhorkaadha. Seerri keenya hin dhorkaa. Heeraanis dhorkamaadha. Garuu immoo haala addaatiin haala ittiin hayyamamu ni jira. Suuraa nama tokkoo ittiin fayyadamuudhaaf jechaadha. Fakkeenyaaf namoonni bebbeekamoo ni jiran. Aangawoon hooggantoonni olaanaan jiraachuu danda'an. Isaan suuraa isaanii waan adda addaatiif fayyadamuu dandeenya jechaadha. Niiwusiidhaaf ittiin fayyadamuu dandeenya. Barreeffama adda addaatiif qorannoo akkasiitiif fayyadamuu dandeenya. Beeksisaaf fayyadamuu dandeenya jecha. Yookiin immoo qorannoof qorannoo jenneerra normaalii isa isaatiif fayyadamuu dandeenya. Kanaan alatti garuu hayyama namicha sanii yoo hin gaafateen lafaa kaanee suuraa namaa viidiyoo namaa fudhannee akka namni yookiin uummanni ilaalu hoogoon bilisummaa nama saniitti buuneerra waan ta'eef. Kun immoo seeraan nu gaafachiisaa jechaa. Yeroo akkas ta'utti namni tokko dhimma kana dhaabsisuu danda'a jechaadha. Kara seeraatti dhaqee yookiin mana murtiitti dhaqee gocha kana dhaabsisuu danda'a jechaadha. Suuraa nama tokko seeraan ala bakka uummanni ilaaluu danda'utti yookiin televizyiiniidhaan yookiin waan uummanni ittiin ilaaluu danda'u irratti dhaqee yoo maxxanse, yoo mul'ise, yoo gurgure mana murtiitti dhaqee waan san dhaabsisuu danda'a. Dhaabsisuu qofaa miti manni murtiillee dhimma kana ilaalee. Beenyaa madaalawaadhaa kaffaluuf ni danda'a jechaadha. Kanaaf obbo Shatuun eenyutu gaafata amma namicha eeyyama kootii miti jedheetu isaatu dhiyeeffata moo namni na ilaallata jedhutu dhiyeessa himaticha? Namicha miidhame sana fakkeenyaaf suuraan kun bakka inni barbaanne uummataaf dhiyaateera hoo ta'e anatu gaafata anatu miidhame waan ta'eef jechaadha. Namni bakka bu'ee si gaafachuu danda'u. Yoon ani du'e yookiin immoo yoon ani jiraanne namni anaan dhaalu yookiin namni anaan bakka bu'uu danda'u garuu waan kana gaafachuu danda'a yookiin namni biyya alaa jiraachuu danda'a yookiin immoo yoo namni du'ee jiraate dhaaltoonni namicha sanaa suuraa nama sanii akkan fayyadamne dhorkisiisuu danda'u kara mana murtiitiin jechuudha. Nama beekamaa yoo ta'uu baate. Nama beekamaa yoo ta'uu baate. Eeyyee nama beekamaa yoo ta'uu baate jechaadha. Nama beekamaa taanaan suuraan isaa siin gurguramaa akka barbaade siin dhoobamaa. Akkuma barbaadanitti itti fayyadamuu hin danda'amaa jechuudha. Isa kan itti fayyadamuu dandeenyu akkuma hin jenne sana. Fakkeenyaaf
ቆረን ነው ዳቀም እ ዋን ፋይዳ ቀቡ ዋን ምን ሁሉ ራፈየ ደሙ ደንደው ከሩሞ ዋን ፋይዳን ቀም ነው ተንም ትኩን ይንጋ ፈቺ ሰጀቹ ይንጋ ፈቺ ሰየ ይንጋ ፈቺ ከልማ ለፋጋ ነው ሱረ ነው ዋፈየ ደሙ ደንደው እስነም ድረት ዋን ፋይዳ ዋጉሩ ደንደው ጀተኒ ትምቲ እየ ዋን ጀተኒ ቆረን ነው ቆአኖ ኒውሲፍ ወካንሞ ኦዱፍ ኦዴፈኑ አዳዳፍ እየ ከነመለስ ምን ሙርቲለ እየ ምን ሙርቲለ ወኪን ፖሊሲንለ ይወሃየም ወንቶ ተከነ ተፈየ ደሙ ደንደኛ አይቻ ከናፉ ፋላ ከናን ወንተን ዳነት ንጀደሙ ሞፈከ ከኛ ካሱ ደንደኛ ፈከኛ ወንቲንታን እንምት ኩኑ ሐለቲ ነማጋፈቺ ሱደንዶ ስሪያው ፈከኛ ወጂ ከነ አደተይቹ ፋላቴ ፈከኛ ጉርጉርታ ዳፈየ ደሙ ደንደው ይቻለ ቲሸርቲ ነው በከማ ወይ ፈከኛ ከነ ጫሉ ቢቹ ደንደ ልቡዛ ማሮቲ ከነሳዳ ለምተኮ ከነማን ካሴ መጠንሰ ነው በከማ ዋንት ኤፍጂ መጠንሰ ተፈየ ደሙ ደንደው አትመናሳው ግን አልቶ ንሳዳ ጎቸ ከነ ዳብስሱ ደንደው ወኪን ጉርጉርታ አርገሙ ሰነራለ ገሄ መታሳኔ ካርገተ ማን ሙርቲዳ አጀጁ ደንዳ ዋንት እፈቻ ናፍ ሃየማና መሰኒ ወርባዳ ይቻል ሱራ ነው ተኮ ሱራ አባገዳ ተኮ ካሰኒ ወካንሞ ቲሸርት ይረት ይመጠሰኒ ጉርጉሩን እንደንዳ ሞይቹ አባንገዳ ጉንጋ ይወቱኒ ነ ያሚ እየ አባንገዳ ኮኒ ሐላዳት ይላሉ ደንደኛ አቻለ ካናባ ገዳዳ ሳን ነመከሰት ነው በከማላ አካ ነማ አመንታ ተኮ ተስላላሙ የቹ ደንደኛ ነመሁንዳቱ ይወልቅጣና ነመላሉ ደንደው ደነ ያደሞ አንተ ኤፊ ከንሳኔ ሐላዳቲን ከላለሙ እሳን ወንሳን ጋፈተን ይ እሳኑ ማኑ ኳን ኡመታት አባንገዳ ኩኑ ካን ኡመታት ዋንተ ኤፍቻ ወጂ አርቲቲፍ ትፈይደም ተወተ ከንሳኔ ከን ቆራኖ ዳፍ ቆአኖ ዳፍ ትፈይደም ተወተ ወንስ ጋፈቺስ ይሮይቻ እሳን ኩን አባገዳ ጉጂት አባገዳ ቦራናት እተ ቆራኖ ከከሰት ቆአኖ ከከሰት ወኪኒ ሞጂ አርቲየቶ ጀት ከሰት ዋን ኡመተ ፈየዱ ደንደው የትወተ ሰንከሰት ተፈየደምተ አገር ሲሱ ደንደይሳ ፈሮሰነት አባን ገዳሶን ለኪምርገ ያሚደመ ዮኪዲሞ ሱራንክ ያክስት ጉርጉራሙንሳ ዮኪዲሞ ኡመታፍ በሁንሳ አነረት መቀበለስ ዳ ዮኪዲሞ ሚዳነረት ዳቀብሲ ሴራ አይደኒ ሐልሳንቲን ጋመተን ሂጅሩ ወጫለ ሳኑማኑ ኮን ኡመታት ዋንታ ቱሊ ከምብራይ አማ ሚዲያ ላይ አዳዳረቲ ፍራንክ ጀደኒ ወንቲ ሆጀተን ቱጅራ አማ ዳንዲ መደምታ ኦፎ ማኬቲ ጋፈደምቱ ዋን አደቴ ተኮ ዋና ዋሰከ ሰንጅሪ ተኮ ሲተገርሲሱ አትዮካን አሩ ደንዴሳ ዮካን ቃነኡ ደንዴሳ ሚረከሰነ እዲ ኡመተ ተገርሲሰኒ ቦደ አከ ካሜራን ጅሩ ካን ሲተገርሲሰን ፍራንክ ጀደማን አዳን ኩን ዮካን ሞ ኢትፈየደምኒ ሚዲያ ኩን አለቲ ነገር የኬኛ ከሴሮ ድፉ ኢማዳላይ እንኩኖ ሰከም ከሰ ሴራን ይሮላለም ጀ ሴራን ይሮላለም ሰከም ረቡአ ለማጋፈቺ ሰሙ ለመንጋፈቺስ ትሪደ አጋ ሄረረት ዘንተታይ እሰደ ምርግነማ ብልሱማነማ ኤገሙ ቀባይነር ብልሱማነማ ተኮ ኤገሙ ቀባ ወቷት ከራረ ዴማ ይርቱ ወኪን ገሙ ተኮረ ባህ ይርቱ ወኪን ገባ ከይስ ይርቱ ነምን ወይ ዱፌ አካ ርፋቱ ወይ ስረሙ ሙደንዳ አይቻ ርፋቱን እንስ ረቱ መሰል ስረረት ሚጣ ስረት ለቀብሲሱ ደንዳ አይቻ ወድኮ ሰተተ ልኮ ወነ ዳቀብደታና ነቹማና ፉደንዴሳ ወኪን ሞርፋቱዳን ሀለያ ከሰሰኑ ደንዴሳ ወኪን ሞርፋቱዳን ጀቾ ተንታ ነገድ ባሱ ደንዴሳ አይቻ ሱም ብልስ ማከት ትፈራ አይቻ ሰኑሞ ወራበን ታይቻ ናምንስን ስወራብ ወራቤስሞ ሱር ሰገለ ፈየደመ ሚዲያ ረኦል ቻቻ ወጂማሊቲፍ ትፈይደማይ ወጂ ደልደላቲፍ አይቻ ቪዲዮ ሰኒ ሙርጉራታ አይቻ ሰገንታዳፍ አይቻ ከነጋፈን ጎድ መደገሊት ይነርገች አርገምሲሱዳፍ ከነንት ይፈይደማይ ኩንሞ ጎቾተ ጦርካ ድረት ነኸሳ ወንተ ጦርካ ማን ይዳይቻ ነምነቶክ ፈኢሳቲ ፍራንክ ተውደንዳ ታሪጋ ፍራንክ ፈኒዳን ፍራንክን ተው ፈኒዳን ፍራንክ ተውዲ ሱደንዳ ኢምበሬዱስ ሩሞ ሐልቲን ቢይ አላቲ ቢይ ከኛቲን ሆጀተም ገራገሩ ማንሳ ፈርዳፍ ለፎድ ከኛፍ ቢይ አላት ጋፈሳን ሆጀተም ፈኢነምቸሰኒ ሂንጋፈቱ ኡመራይቻ ኡመራ ፈኢነምቸሰና ሂንጋፈቱ ተገርሲሱ ዋን ከሲዳስ ረትራውን ዋን ተኤፍ አከሚጋ ፈደኒ ነምጭ ገመዶ ተውደንዳ ዮኪን ፊል ጎዱደንዳ ዮኪን አሩደንዳ አይቻ ሆገመዶ ተ ሀርካው ለትደህ ዮኪንሞ ፉደራ ወደኒ ገባረ ኦልቹደንዳ ዋን ሰን ቪዲዮሰን ዮኪን ሱራ ነምጭ ሰኒ ገባረ ኦልቹደንዳ ኡመታፍ እብሱደንዳ ኢፎምሱደንዳ ወይቻ ሂምበርባዱ ሱራ ፍሰከለክ የገሩ ሂምባሲና ዮንጀደን ዮኪንሞ ዱማከነት ከሳና ባሳ ዮንጀን ምርገንቀ ማለ ፈዲክያን አለት ኖራበኒ ርፋቱን ረጥቶ ወኒ ርፋቱ ቆፋምቲ ሱራፍ ሰገለክ የለፉ ለተኒ አከነምን ንረት ኮልፍ
nanragodani yecha kunmo anarat mati ki yerat mida qabachu danda bilisumma ki yerat rakko qabachu danda yecha afakenya fabalanga ani namni gocha kasida odon ratrawate ummanna kata sani nalale odon beki rifatu mudan ragahe natta solu disu danda yecha anaf mati ki yerat anarat buruftanet ibamata saqab bilisumma ki huji ki yerat ibamata saqabachu danda wante namni kunmo huji daldalati fitin fayeda maacha huji arti ha fakkatu male wan kana hingurgurata yecha youtube irat tiktok irat tokin social media daddarat wan kana upload godate itin fayeda maacha naf huji qoranno qonno ti finne wan fudachu dandeyu timti isafudote hayamu fi dandeyu garummo altokotok walgey kiset namni sura sakasu danda sura walgey kiset katusun tirjini dandar bu danda okim mattan famu danda sankeset ati akana madu fa tokot suran ki yofin sagalen ki chikeset mulachun qabu videon ki mulachun qabu yete gafachun dandes malifin e gaba ke se yirta wante si qofamti awaraba si qofamti suran ki hankay kanamo nda wante sankeset gafachun dandeyu kan ummata gafato adu kan ummata ta ta icha kan ma wuji wal qabate fakkenya af namni tokko klipi warabu gaba ke se tu demo gaba makesa yuna mulatesu klipi waraba gaba kesetti sentetta kesa kate gaba kesa ironni waraba ture anakanni sirbata sisun berrin ture yo kan mo kan farfanna tasisu himbe kun ture amagaru farfanna kesa senera sirba kesa senerati suranko akamale tifayeda manjere gafa chudanna namni gaba kesa kan mo suqi kesa dabate okan bakka giddu gala gabato ko kesa namni jiru takko uga la gafa chudanda amma kana gafa lallu namni walgay kana uji walin fakkatu walgay kana walin fakkatu malifi namni kun huji daldalati fitti fayedo farfanna kana copy gore gurgurata sirba kana copy gore te gurgurachu danda garummo wantan en barbanne sura san ratum lachu danda fakkenya fan amanta san de garu disu danda okin waye sirba da fedi qabachu disu danda amantan kiyana neyo sura san ratte okin mo video clip san ratum ladde ratana amanta kiyirat enyumma kiyirat rakomata sa qabachu danda kanaf clip san ke sana fa ba wede gafachu nan danda aycha hayyam niki kesatu halitinan sirritte timulad o irate san ke sa kambau gafachu nan danda aycha namnu sunisimo konstantinem cha sana okin fedi nem cha sana le halitin gafachu qabu jiraachu qabade tan qab yokin mo fagorra halitin nam hunda hammachu danda o sura san kasu qabu male namasan addatte base wara batana namni sun ummata fa kamale dan mulata aycha radide bi dan mulata aycha namicha sanarat bilisumma namicha sanirat ibba mata saqab kanaf innisun gocha dorka da wante kun huji qorannoti yokin public media da afwan ya chu dandau da ne fudachu hindandeyu wan hayyama mala ne fudachu hindandeyu namni daldala fiti fayda wante tole namota sinsilaksanu kan ummata ti jetten sana isinis kan ummata ti banalanga anis gazetenyan kan ummata ti fakkenyaf namni tokko anan bakko jittin arge suran hojinke social media ratto kan facebook irattiyo ana oji wala mate mattans gafachu nan danda ga sera ga san gafachu danda wal magalatan gafatamu danda ega ma wantonni kun bilisumma namati walit rufu hanjin san kafne jir kochota badis salpo da mankesa kan hammatamu imma social media ti wal qabate imota kamitu social media rat upload ta uqabu yokin mo fe amu qabu hanjerusan lalu dande gochonni mo kara media tin sera media tin orkata anjirachu dando utunin eyamin echukoti suma amma kasne matodrij utunanin eyamin anaolin yodobi echukoti fedi ke male ani sura kamusan ambek ya akani media fayedam garo beku wakaste kamta ulfata da gara lamani tuhi ku dande nya cha gaba tokkon of maketi fu fedi ketin isa wajini sura kate taicha kana ichan sura tqabatte san namota heddu talittin agar sisu jiraachu danda icha of masati fu icha sura sammatan fate kafate nawaye tagarsisa de mu danda icha ummata tagarsisa de mu danda gama brati limo mal tujira social media halittin namni baye enittin silalu danda unirat simo mattan su danda icha sasgafalallu bilisumma ke sumatu de barse kenne fi nagcha kana fi icha
akkanni bakka barbaadetti ittiin fayyadamuu danda'u. Suuraa hin kaawwachuutu hin danda'u? Oduu dandeessu erga kaateen booda immoo lakkii yoo jette xiqqoo ulfaachuu danda'a. Haalli ittiin immoo wanta kana dhaabsisuu dandeessu illee xiqqoo ulfaata. Kara seeraatiin dhaqxee himatte waan kana sooshaal miidiyaa isaarraa haana irraa buusuu jechuudhaaf nama rakkisa. Yookiin immoo feesbuuk kaampaanii sanatti kominikeet gootee wanni kun wannoo isaaniitiin akkaataa seera isaaniitiin rakkoo qaba hoo ta'e suuraan sun rakkoo qaba hoo ta'e safuu hawaasaatiif rakkoo qaba hoo ta'e ofii isaaniitiif seera mataa isaaniitiin irraa buusan hin fe'an yookiin akka mul'atu hin godhan. Amma viidiyoowwan adda addaa rakkoo qaban daa'immaniif yookiin nama birootiif rakkoo qaban feesbuukii irra toofeta ta'e ofiifuu hin baasan jechaa. Akkaataa sanii seera isaaniitiin olkamaadha hoo ta'e bahuu dhiisuu dandeessa. Garuummoo ofuma keetiif fedhii mataa keetiin anaafati suuraa kaanee yoo achirratti fe'e egaa feesbuuk kaampaaniin haalli ittiin buusuu danda'u hin jiru. Manni murtiitis immoo kana feesbuuk kaampaanii san dirqisiisuullee haalli ittiin danda'u hin jiru waan ta'eef xinnoo wantoota ammayyaawaa teekinooloojiidhaan wal qabatee dhufan kun chaalenjii mataa isaa qabu. Gara fuulduraatti haguuggii seeraa garuu ni barbaadu waan ta'eef. Obbo Shatuu Balaay, biiroo Abbaa Langaa waliigalaa Oromiyaatti daayireektara dhimma hariiroo hawaasaati. Maatii sagantaa safuu seeraati. Guddaa isaan galateeffanna maqaa keessanii. Yeroo biraas gaaffii akkasumas immoo dhimma isiniif akka ifa ta'u barbaachisu yoo jiraate isaan dhufanii isiniif deebii kennuu danda'u. Guddaa isin galateeffanna. Sagantaan safuu seeraa kanarraaf jennee qopheeffanne kan ammammaatti daawwattan fakkaata. Waan wajjin turtanii nu daawwattaniif guddaa isin galateeffannaa. Torban immoo sagantaa biroo wal argina. Nagaatti.